Faayidaan dubartii afur fuudhuu maalii jaa? Ajaa'iba dhiiroo akka uummataan. Dubartii afur fuudhuu ni dandeema jettee ati. Faayidaan gartee dubartii afur fuudhuudhaa maali? Waan jenne miraaran namni kun dhiirti tun walirra gartee wanni qabdi. Dhiirti walirra fedhinnaa hamtuu qabdi. Dhiirti gariin jaartii takka irratti gartee hin danda'u hin danda'u. Hanga isii dhiinitti dhufu hanga gartee maal ja'u fedhinnaan isaa haayi isaa barra. Hanga isii guyyaa shan dhiini gartee isiin teessuu obsuu hin danda'u. Hanga isiin deessuu obsuu hin danda'u. Takka wanni gartee shari'aan dhiira tana gartee afuraafuu jetteef. Talamadaa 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 wanni gartee shari'aan afurayyamteef lolli dhiira gartee xiqqeessu jira. Lolli deemu kun dhiira xiqqeessee bikkayyuu dubartii durree hedduu. Raashiyaa yoo dhayitee 9 miliyoona dubartii reeddu. Ameerikaa yoo dhayitee 7 miliyoona maaliin dubartii reeddu. Awurooppaa biyya cufa lakkaa'ate dubartii reeddu. Idan dubartiin dilii kun akkam taati? Kaafirri ushummaa hedduu qaban jaha torba qaban bikka deemanitti baafatee gartee wajji rafu. Kan muslimaa kun akkam ta'a? Sadii afur ta shari'aan hayyamteef dhoorgite faranjiin. Dimookiraasii jettee shari'aa isaanii keessa hin jiru. Dhoorgan dhoorgan. Isaan immoo ushummaan isaanii ni jirtiif akka keenyammaa zinaan gooneedha. Akka gartee wanni gartee dhiira gartee sadii afur fuudhuu dhoorkaniif akka keenyatti gartee ushummaa godhadhaa fuudhaadha. Isin galu jiraami? Fuudhaadha. Yoo maati gartee tafeetee hojii kafeetee raftee onni jettee namni si dubbatu hin jiru. Namni si dubbatu hin jiru. Walaakin rabbiin si dubbata rabbiin si dhiisu. Nama muslimaatiif hin taatu. Idan nuti akka feenetti teenyaa ushummaa ja'a torba godhannaa isin takki shari'aan teessanuu siin ayyamtu takki irra ta'an shari'aan.